በሳይክል ሄጄ ሰርሼ ጠዋት ወጥቼ ማታ ገባለሁ። ቀነኒኤ ጅራቹ ከን ጅቡ ጅራ ላታ ለኪ ተሱማ ጋፊን ኩን በርባቺሳadha yoo jettanis sirrima maarree gaafii barbaachisu tokko ammoo isiniif dabaluu mee barii ka'anii ifaajuu aadaa godhachuu barbaaddu namoonni tokko ogummaawwan garii maqaa isaallee dha'uuf waan balfaniif dubbii tana kaafne hubannoo dhaburraa warri ani qonnaan bulaadha yookaan qonnaan bultuudha jedhanii himachuuf itti saalfatan jiru yoo jenne soba hin ta'u. Aadde Eemmabeet Guddee seenaa kana faalleessuun dubartii gootittii ifaajuun qofti akka nama jijjiiru ragaa taateedha. Waca simbiraa dursee ka'a kan jettu Aadde Eemmabeet Guddee sa'aatiiwwan 2 miilaan imaltee hojii qonnaa hojjetaa turuu dubbatti. Barii waraabessaan wal'aansoo wal qabachaa gara lafa qonna isiitti imalti. Fakkeenyi ciminnaa kun keessummaa giiftii voodkaastii torbee kanaa Aadde Eemmabeet Guddeeti. Jiraattuu magaalaa Maqii kan taate harmeen tun yeroo ammaa wal'aansoo jireenyaa sana hundaa irra aantee miiliyoonaan laakkaa jirti. ከዚህ የ2 ሰዓት መንገድ ነው እርሻችን የምናሳርሰው. lafti qonnaa koo mana koorraa sa'aatiiwwan 2 miilaan nama imalchiisa ture. Anis saayikiliidhaan imaleen lafa qonnaa koo gaha. Achittis hojjettoota koo faana qonna nan qota, midhaanis nan facaasa. Hojiin kun kan dhiiraati, kun immoo kan dubaraati waan jedhamu dhagahuu hin fedhu. Hojii kanaan cinaattis araqee baasuun eegale. Waggoota 15f hojii kana hojjedheera. Hojiin kun faayidaa 2 naaf qaba ture. Tokko bu'aa gurgurtaa araqee irraa argadhuudha. 2 immoo hafteensaa nyaata horii koof naaf ta'a. Dhagaa tokkoon simbira 2 jechuun kanuma mitiree ammatti hojii araqee baasuu kana dhiiseera. Aadde Eemmabeet amma maakanaayzeeshinii qonnaa fayyadamuun sangaan qoturraa gara tiraakitaraatti ceetee jirti. Horii aannanis horsiisaa jirti. Kanaanis torbetti uqubii hanga 50 buusaa jirti. በቀን 80 ሊትር አስረክባለሁ ወተት. Guyyaatti aannan hanga leetira 80 ni elmamu. Isas nan kireessa. Maddi galii tiraaktara kireessuun argadhus jira. Abbaa warraa koo dura motora qaba ture. Irraan baajaajii bitanne. Amma immoo konkolaataa manaa ammayyaa bitanneerra. Inni hojjetaa mootummaati. Ani immoo hojiiwwan mana keessaas kan alaas nan hojjedha nan to'adhas. Aadde Eemmabeet haadha ijoollee 5ti. Ijoolleen koos ciminna koo baay'ee na dinqisiifatu. Baay'ees natti boonu jetti. የእናንተ እናት እንዲጀገና ነች ተብለን በየአንዳንድ ቦታ ሲሄዱ ይወራል ሰምተናል. Haati keessan cimtuudha. Namoonni gaafa nuun jedhan sitti boonnanaan jedhu ijoolleen koo. Barnoota isaaniinis qaxaleedha. Kan baratanii yuunivarsiitii irraa eebbifamanis jiru. Ijoollee keef fakkeenya gaarii taatee mul'achuun mataansaa baay'ee namatti tola. Dubartoonni keessaayyuu harka namaa eeguu hin qabdaniin jechuu barbaada. Sababni isaa immoo harki hojjetee nyaachuu bare kabaja namatti tora waan ta'eef. Aadde Eemmabeet nama obborooti. Barii waca simbiraa dursitee kaati. Barii ka'uun koo guyyaa koo na bareecha. Hojii koos na qajeelcha jetti. ከመተኛት ምን ይገኛል? ድህነት ነው. ከመስራት ግን ምን ይገኛል? ገቢ ነው. Hirriba irraa maaltu argama? Hiyyummaadha malee. Ani yeroo hunda galgalas dafee hin ciisu, ganamas bariinan hirribaa ka'a. Gara fuulduraattis karoora hedduun qaba. Mana baaburaa banuuf adeemsarran jira. Konkolaattota siinootiraakis bituuf yaadeera. Yeroo dhiyootti numan milkeeffadha. Aadaa hojii dubartii kanarraa maal hubattan yaada keessan nuuf barreessaa.